በስመ አብ እንደጋሙ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃባ ከልማ ከመፍረ ቁልቁሉ ዋቀተሰን አሜን። ዋቀዩ አባ ጀዳሜ ዋቀዩ ኢልማ ዋቃፉረ ቁልቁሉ ዋቀተኮ ጀዴን ዋቀተኮ ጀዴን afaaniin dubbateen latteeteen amaneen waaqa ta'uusaa addunyaadhaaf nan labsaa nan amanaa. Galateeffadhaa Waaqayyoon, galateeffadhaa sirriitti. Ilaa daqiiqaa keenya sa'aatii keenya utuu hin balleessin wajjin barannaa kabajamtoonni abbootii koo luboonni tajaajiltoonni wangeelaa faarfattoonni akkasumallee yeroo kanatti mana waaqayyoo keessatti kan argamtan uummanni magaalaa kanaaf naannoo kanaa kan turtan abbootiin harmooliin dargaggeettiin maqaa waaqayyootiin akkam ooltanii ishi akkam bultanii waaqa hunda dabarsee yeroo kanaan dhugee galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Dhiinturraa waaqayyoon wajjin haa ta'u. Yaa waaqayyo jedhame silees nu barsiisteetti jedhame ammas nu barsiisaa jirta. Ati nu barsiise ammas jedhame inni nu haa barsiisuudha. Galateeffadhaan waaqayyoon. Sagalee afaan tokkoon waliin dubbannaa akka hubattaniif jedhame nagaamu akka hubattaniif akka qalbeeffattan hojii isaan amanaa. Hojii isaan maal godhaa? Egaa kana maal jechuudha yoo jenne macaafa irratti barreeffamee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 38 irratti kaasnee sagalee kana waliin barannaa. Kan dubbate immoo gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos. Akka hubattanii fi akka barattanii hojii isaatti amanaa jedhe. Akka qalbeeffattan, akka hubattan namni baay'een ni dhaga'a malee hin qalbeeffatu. Ni ilaala malee hin argu. Ni dhaga'a malee hin dhaggeeffatu. Kanaafis immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irratti afaan koo jecha koo fakkeenyaan nan dubbadhaa nan barsiisa jedhee akkuma raajichi Daawit dubbate. Isa kana ragaa ba'uudhaafis akkasumas immoo dursee waan amanamaa ta'e kana barbaachisaa waan ta'e kana yeroo itti dubbatetti akkana jechuun dubbate. Duukaa bu'oonni gooftaa gaaffii gaafatan yeroo mara hin gaafatu, yeroo mara ni baratu, gaafataan beekumsa barbaada waan ta'e. Hin gaafattu mee isin Waaqayyoon? Hin gaafattu? Mee jedhame Waaqayyoon ni gaafattu moo hin gaafattan? Waan baay'ee gaafanna garuu gaaffiin keenya adda adda. Tokko bicaa gaafata, tokko birrii gaafata, tokko hojii gaafata, tokko sooressa ta'uu barbaadee gaafata. Garuu duukaa bu'oonni gooftaa kan gaafatan gaaffiin isaanii gaaffii barumsaa ture. Maaliif? Saboota adda addaa gidduudhaa waan funaanamaniif, waan barbaadamanii argamaniif, namoota aadaa adda addaa, qooqa adda addaa qaban gidduudhaa, seenaa fi seera luga adda addaa qaban gidduudhaa, duukaa bu'oonni gooftaa waan waamamanii fi Waaqayyo irraas barachuudhaan inni tokko isa tokko akka wal hin lolle dhugaa dubbii sagalee Waaqayyo hojii Waaqayyo beekanii akka amananii fi Waaqayyo isaan barsiisaa ture. Akka Waaqayyo nama barsiisaa hin jedhama. Amin jedhanii inni gamtaa fakkaattiin isaan bareedina galgalatti itti bareedina dubbiin dhageessira meetii itti gamtaa Waaqayyo sana qabu hin jedhani. Meeqala keessatti gamtaa Waaqayyo sana qabu. Kan nama tokko kan nama inni barsiisaa ta'e inni galaana Galiilaarraa waamame Phexros Keefaan akkana jedhee gaafate. Maal jechuu barbaadde? Fakkeenya kun maali? Fakkeenya firii sanaa, fakkii sanyii sanaa, dubartii
Meejira isaan kun garuu ni dhaga'u malee dhaggeeffatan. Mee jedhame hin dhaga'u malee dubbadhaa jira Waaqayyo hin dhaga'u malee hin dhaggeeffatanii hin laalu malee hin arganii hin dhaga'u malee hin dhaggeeffatanii. Saba Waaqayyo akkana ta'u Waaqayyoon waa oolchu. Amiin jedhame yaa Waaqayyo jedhame dhaga'ee kanan dhaggeeffadhu kanan qalbeeffadhu na taasisi akka hin hubadhu na barsiisi jedhame. Mee galateeffanniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin jedhaa. Amma waa'ee hubannaa waa'ee qalbeeffannaa fi waa'ee hojii Waaqayyoo gabaabsinee waliin ilaallu. Hojiin Waaqayyoo himamee hin dhumu garuu waan hubachuun nu barbaachisu hubachuun garuu barbaachisaa. Barbaachisaa moo barbaachisaa miti? Walii galla moo waliin gallu? Egaa kanaaf Gooftaan dursee Isaayyaasiinis dubbateera. Isaayyaas namoota Isaayyaas raajicha Isaayyaas boqonnaa lakkoofsa tokko irratti Waaqayyoon nan argee jedhe. Mee jedhame Waaqayyoon maalin godhe? Dubbadhaa Waaqayyoon maalin godhe? Dafnee akka nuuf galuuf baranna jechuudha. Waaqayyoon maalin taasise? Samii irratti argee jedhe. Eessatti argee? Mana sagadaa, mana qulqulluu, mana maqdasii isaa keessatti qabisiin isaas guddaa kan ta'e Suraafeeliif Kiruubeel kan isaaf sagadanii Waaqayyoon guddisee kan argee guddaadha jedhe. Mee galateeffadha Waaqayyoon. Waaqayyo guddaadha nan argee jedhe. Isa booda nan argee qofa miti kan itti fufe garuu Isaayyaas Waaqayyo argeen jedhe. Waaqayyoon warri galateeffatan Suraafeel Kiruubeel warri filatamanii isa fuulduratti yeroo qooma'an yeroo isaaf sagadan waaqummaa isaa baranii yeroo isaaf jilbeenfatanii yeroo isaaf bitamanii yeroo sana argeetanii nan gaddee ofiif gadde. Isaan qulqulloota Waaqayyo immoo Waaqa qulqulluudha. Phexros ergaa isaa irratti akkana jedhe. Ergaa isaa tokko boqonnaa tokko kaasanii yoo dubbistan Waaqayyo qulqulluudha isinis immoo qulqullaa'aa jiraadha jedhe. እግዚአብሔር ቅዱስ ነው እናንተም በቅድስና ተመላለሱ ይላል። Waaqayyo keessan qulqulluudha isinis qulqulluudhaan jiraadha. Ijoollee Waaqayyoo taane qulqullummaan amantiidhaan deddeebi'uu qabna jechuudha. Kanaaf maal jedhe raajichi Isaayyaas ani immoo jedhe qulqulluu Waaqa koo argeen jedhe. Qulqulluu jedhanii isa argeetan jedhe. Ani garuu jedhe. Waaqayyoon qulqulluu kana warri qulqullaa'an warri amanatan isa galateessu ani garuu ሰዎች መካከል ስለሆንኩኝ warra nama amatu gidduu waanan jiruuf ofiif hin gadde nama hamachaa nama cirachaa foon namaa nyaachaa nama gaddeebisaa dhugaa Waaqayyoo jal'isaa hubannaa dhabanii jiraachuun nama gaddisiisa. Laraasee wayyoo alkuy ofiif hin gadde jedhe gidduudha garuu gadda koo argee rakkachuu koo argee hinaaffaa koo gaarii kana argee Waaqayyo ergamaa isaa Mikaa'elii gara kootti ergee aarsaa ibiddaa fudhatee qabduudhaan qabee afaan koo tuqee atis qulqulloofteetta naan jedhe na qulqulleessee jedhe. Mee galateeffadha Waaqayyoon isin haa qulqulleessu. Hamachuura jibbiisarra Waaqayyo akka nu qulqulleessu fedhaaf jaalala isaa ta'u. Amiin jedhaa. Na qulqulleessi dhaqii saba koo isa dhaga'e hin dhageenye isa utuu arguu hin argine isa utuu hin hubannetti barsiisi dhaqii jedhe Waaqayyoon Isaayyaasin na erge jedha. Egaa kana fiduudhaaf barsiisuudhaaf wangeela Maatewos boqonnaa 10 irratti lakkoofsa tokko kaasnee yoo ilaalle Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos samii irraa bu'uusaa Waaqayyo abbaa wajjin tokko ta'uusaa uummata sana barsiisaa ture. Yommuu sanatti immoo duukaa bu'oota gidduuttis namoota Yihuudoota gidduuttis gaaffii tokkotu ka'ee ture. Gaaffichi akkana jedha ture saba Waaqayyo. እንዲህ ተብሎ ነው የተጻፈው በዚህ በዮሐንስ ወንጌል ላይ እንዲህ ተብሎ ተጻፈ። ጥላቻቸውን ዘረዘሩ ነው የሚለው። ዳግመኛም አይሁድ ሊወግሩት ድንጋይ አነሱ። ጌታችንም ኢየሱስ መልሶ እንዲህ አላቸው፣ ከአባቴ ብዙ መልካም ሥራ አሳየኋቸው፣ ከእነርሱ በየትኛው ሥራዬ ነው የምትመቱኝ አላቸው። ጎፍታን ኢየሱስ ክርስቶስ ለመተስ ደበሌ አከነ ጀዴኒ ሆጂ አባ ኮ ኬሳ
wanta baay'een isinitti argisiise haa ta'uuti hojii ani hojjedhe raawwii ani raawwadhe keessatti isa kamiifi kan isin na rukuttanii Yihudonni ka'an jedhame Yihudonni jedhame dubbadhame Yihudonni ka'anii dhagaa kaasanii rukutuuf ka'ani gooftaan immoo akkana jedhame hojii abbaa koo keessaa waan baay'ee hojjedhee isinitti argisiiseera isa kana keessaa sababa balleessaa koo isa kamiifi kan dhagaa kaastan gaafattanii beektu gaaffii akkasii sila isinyaa badalee ነው balleessaa koo isa kamiif dhagaa kan kaastan aniif waaqayyo abbaan tokko waan jedhe hojii gaarii hojjetee waan argisiise hubachuu dadhabaniif dhagaa irratti kaasan Yihudonni yeroo hundumaa yaadni isaanii dabinsa jalliinsa dhugaa waaqayyo wajjin hin deemani dhugaa waaqayyoon akka jiraattan isin gargaaru ni jedhame dhugaa waaqayyoon akka deddeebitan waaqayyo isin gargaaru tajaajiltoonnis dhugaadhaan akka tajaajilan waaqayyo isaan gargaaru hojiin waaqayyo dhugaadhaan ifa saba waaqayyo dhagaa kaasani ani samiirraa bu'e aniif abbaan tokko hafuura qulqulluu wajjin tokko isin fayyisuuf jechaan foon uffadhe jedhe gooftaan gaafa isaanitti himu dhagaa kaasan rukutuudhaaf sababiin isaa maali hojii ani hojjedhe isa hamaa isa kamiif na rukuttu machee nama saballeessatu rukutamuu qaba yoo rukutame illee rukuttaan adabbii yoo ta'uu baate illee adabbii miti rukuttaan arrabni adabbii yoo ta'uu baate gadi xinneessanii nama laaluun deebii illee yoo ta'uu baate namoonni baay'een rukutanii barsiisuu barbaadu adabuudhaaf qonxoxuu barbaadu akaakaasuu barbaadu maaliif hin madaala jedhanii waggootti hedduu murteessanii nama barsiisuu barbaadu dhugaan isinitti himaa kan nama barsiisu dubbii waaqayyooti sagalee waaqayyoo hubachuu barachuutu barbaachisa balleessaan kan qabu balleessaa isaarra akka gaabbii galu yakka kan hojjete yakkarraa akka deebi'u waaqayyoon kan gaddisiise gara waaqayyootti akka deebi'uu fi beekumsa gorsi barbaachisaadha gorsitu ijoollee keessan moon arrabsitu hin arrabsiinaa nama sammuu isaa hin tuqiinaa sammuu isaa hin tuqiinaa dursitanii ati duuriyyee kan jettan duuriyyee ta'a kan caatii qaamta jettan ni qaama manatti dhalta jettanii yoo arrabsan manatti dhaltee sin qaanessite akkanan godhiinaa gorsaa ta'aati barsiisaa suuta jedhaati hubachiisaa ijoollee keessan isinis immoo warri beekna jettan gorsaa namoota keessan abbootii keessan ijoolleewwan keessan gorsaa malee hin ceephayinaa hamaadhaaf maqaa hin baasinaa saba waaqayyo bara baay'ee maqaa walii baasne namoonni baay'een namaaf maqaa baasu maqaa salphinaa maqaa qaana'umsaa Kiristoos garuu samiirraa kan bu'e maqaa caalu nuuf kenneera galanni fulfinni isaa baatamee galateeffadha maqaa caalu maqaa guddaa maqaa ittiin bara baraan jiraannu kiristaana kan itti nu taasise maqaa isaatiin kan bitamne dhiiga isaatiin kan fayyine waaqayyo maqaa akkasii nuuf kenneera kanaaf wal gorsuun barbaachisaadha waaqayyo abbaa wajjin hojiidhaan tokko jedhe waaqummaan tokko jedhe gaafa inni barsiisu jarri garuu dhagaa kaasani maaliif keessi isaanii duras dabiinsatu jira hammeenyatu jira qajeelummaan hin jiru kanaaf dhagaa gaafa isaan kaasanii haa ta'u malee dhagaa kaastanii jedhe gooftaan eeyyee jedhanii dhagaa guddicha kaasanii rukutuudhaaf ka'an haa ta'uu fi waan dhagaa kaasteef beektu balleessaa koo isa kamiif yakka koo isa kamiif hojii baay'een isinitti argisiiseera haa ta'u malee hojii kana cubbuu hojjette yakka hojjette isaanis deebisanii isammaa balleessaa keef hin argine garuu mataa kee ol kaastee waaqa wajjiniin tokko ta'uu kee isa dubbatte balleessite malee hojiidhaan immoo dhumaa hin argine jedhanii mee galanni fulfinni isaaf haa ta'u galateeffadhaame hin argine jedhanii namatti tola dhugaa waaqayyo warri hamtuun gaafa ragaa bahan በስራህማ ክፋት አላገኘንብህም አንተ ጥሩ ስራ ስትሰራ አይተናል ነገር ግን ስለ የትኛው የክፋት ስራዬ ላልከው ግን ክፋት አላየንብህም ከአባትህ ጋር ከእግዚአብሔር ጋር ራስን እኩል ስላደረግ አይገርማችሁ አስቀድሞ ጌታ ዝቅ ማለቱ አላስተዋሉ
gooftaa ta'ee gadi dhumuusaa hin hubanne waaqayyo ta'uusaa hin baranne gooftaa ta'uusaa waaqa bara baraa ta'uusaa hin hubanne jechuudha. Hubachaa jirtu? Yihuudoonni isaanii nabiyyi yookaan immoo ilma Maariyaamii Yoosef qofa jedhanii kan yaadani, inni garuu waaqa dhugaadha. Mee galateeffadha. Waaqayyo dhugaa, waaqa jabaa, waaqa bara baraa, gooftaa bara baraa isa ta'e har'as warri shakkitootaa hin beekani, warri shakkan har'as ni jiru, warri ahizaabiis hin beekani. Isaan nabiyyi jedhanii dubbatu, macaafas caqasuu barbaadu. Caqasaniif barumsa miti ijoollee waaqayyo. Waaqayyodha Kiristoos, galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Inni waaqadha. Waaqa abbaa fi ilma hafuura qulqulluu waaqa tokko jennee dhugaa baana. Callisnee waan barreeffi miti maqaa abbaa jennee kan mallatteeffannu yookaan immoo basumaan kan jennu amaleeffannaadhaan miti. Waaqayyo abbaa ilma hafuura qulqulluu waaqa tokko ta'uusaa, Kiristoos waaqayyo bara baraa ta'uusaa Phaawulos Roomee 9 lakkoofsa 5 irratti barreessee jira. Innis immoo waaqayyo bara baraati jedhee Kiristoos barreessee galateeffadhaa. Waaqayyo hin dadhabinaa. Sagalee waaqayyoof galanni ulfinni haa ta'u. ስለዚህ waaqa ta'uusaa shakkaniitu egaa kan dhagaa sin kaasisee jedhe dhagaa kan baattanii dhagaan baatina dura dhagaa sinirraa kaasu waaqayyo amiin jedhame. Dhagaa hamtuu sinirraa fageessu waaqayyoon edaa kan dhagaa sin baachise beekumsa wallaaltan ድንጋይ የሆነው ልባችሁ ድንጋይ ያሸከማችሁ አስተሳሰባችሁ አምላክ መሆኔን ከአምላክ ጋር አንድ መሆኔን ባለማወቃችሁ ድንጋይ ተሸከማችሁ አላቸው። እንግዲህ ታውቁና ታስተውሉ ዘንድ በስራዬ እመኑ አላቸው። እጋ አከበክተኔፊ አከውበተኔፊ ሆጂ ኮቲ መዳላ ሆጂ ኮቲስ አመና ጀደ ሜጀዳሜ አከበክተኔፊ ማሎ ደራማረሚ ዱበት አከበክተኔፊ አከውበተኔ ሆጂ ኮቲ አመና አገለቴፈኑሜ ሆጂን ዋቀዮ ማሉላታ የእግዚአብሔር ሥራ ምንድነው? ማን ሆጂን ዋቀዮ ዳዊት ፋሩሳ ኢባፍ አቡርተሚ ሸነረቲ ስርት በረቼ ከተበጅራ ሆጂን ዋቀዮ ማል አከበኑ አከበረኑ እነ ጀልቀባ ስለ ስልትኔራ ዋቀዮን ዋቀዮ አባን ዋቀዮ ኢልማ ዋቀዮ ፈርቆልቆሎ ዋቀ ተቆታውሳ አመኔ ድራ ሆጂ ኢየሱስ ክርስቶስ ሆጂን ዋቀዮ ወሉማ ገለት የእግዚአብሔር ሥራ ደግሞ ምንድነው? ዳዊት ዘርዝሯል። ሆጂን ዋቀዮ ማል ይተከለ ኢላላ ሜዋ ተኮን ስንትማ በረሞቲ አባ ጅፋር ሞቲ ወረጅማ ጋፊ ተኮ ጋፈተማን ነው ጅንጅቱ ሰበ ዋቀዮ ነው ጅንጅቱ ነሞን ባቀኒ ሞቲ ወረ ጎንደር ጀደኒ ሃሳው እዛ ሴና ሳቱ ጀልቀበኒ ነው ነሞን ሴና ሳቱ ጀልቀበኒ ነው ሴና ኢነተሙ ሴና ኢነተማ ሴና ኢነተሙ ገሩ ነሞን ባቀኒ ሴና ጎንደር ሳቶ ማልቱ ገልቼ ሚቲ ገሩ እራዋ በረነ ጀቹዳ ሞቲ አባ ጅፋርቱ namoota nyaata barbaadan hojii mana isaa keessa hojjetan walitti qabanii al tokko akka isaan cimaa ta'aniif wal falmisiisu turan. Gaaf tokko garuu gaaffii gaafatan. Isin maal hojjechuu jedhaniitu daaqonoota tajaajiltoota bataskaana Jimmaa tajaajilanii gaaffii gaafatan jedhan. Nunoo Oromoodha. Oromoon immoo waaqeffataadha. Isin garuu maaluma hojjettu jedhanii gaaffii gaafannaani nuti hojii waaqayyo hojjennaa jedhanii deebisan. Mee jedhame hojii eenyu hojjenna? Jedhame hojii eenyu hojjenna? Hojii waaqayyo hojjennaa jennaani isinoo hojii waaqayyo hojjettu waaqayyo immoo maal hojjetaa jedhanii gaafatan. Isin hojii waaqayyo yoo hojjettan ufuma isaa waaqayyo immoo maal hojjeta jedhaniitu barumsa adda gaafachuuf barbaadan. Yemmuu kana deebisanii dubbachuudhaaf waaqayyo kana hojjeta jechuudhaaf baay'ee sodaatan. Beekumsas waan hin qabneef, hubannaas waan hin qabneef namoonni masaraa sana keessa jiranii waliin mari'atanii waaqayyo maal hojjeta beerra hojiinsaa jedhanii jalaa dhokateera jechuudha. Hojii waaqayyo ibsuu dadhabanii gara bataskaanaa dhufan saba waaqayyo gareessaa dhufanii natti maaqa. Deebii dhabaniitu masaraa mootii keessa naanna'anii yoo deebii dhabne mootichi nu ajjeesa maal goona jedhanii sodaatanii guyya 3 nuuf kenni jedhanii isa booda bataskaanni keenya
galmee guddaa qabdi, dikshineerii guddaadha, barumsa qabdi, ogummaa qabdi. Yoo itti fayyadamne maal godha re? Maal godha? Bishaan keessa dhaabatee too nannee booddeedha. Biddeen gidduu dhaabbatee too beelaa. Waaqayyo sin hin beelessin amiin jedhame. Waaqayyo sagalee isaatiin nun dheebessin amiin jedhaaga. Eebbifamuu qofa miti, fudhatamuu of kennuu barbaachisa. Waaqayyoof aadabamu, waaqayyoof of dhiyeessu, of qopheessu barbaachisa. Deebii dhabanii rakkatan gara bataskaanaa dhufanii akkana jedhan. Duratti hin tuffatu turani bataskaan ahizaabota waan ta'aniif. Daaqonii qalma uffatu tokko barbaadan. Nama tokko daaqonitti yaadaan sammuu keessanii barbaadanii mootiidhaaf eenyuma deebii nuuf kenna jedhanii dhiphatanii icciiti waa beeku jarri warra bataskaanaa kuni miidhaqinee daaqonii qalloon tokko jirti jennaan barbaadanii kadhatanii fidan. Maali rakkoon keessan jette daaqoniin gaafatti. Mootii abbaa Jifaartu gudiin godhee Waaqayyo isin hojii Waaqayyo hojjettu isin Waaqayyoomti immoo maal hojjeta jedhanii nu gaafatanii deebii kana akkamitti deebisna adaraa nu gargaari jedhanii gaafatanii maaloo salphaadha jette daaqonni madda Waaqayyo lafeen guutuudhaaf keessa miti dhimmichi waa'ee garaa miti sammuun duwwaa yoo ta'e gaarii miti ijoollee Waaqayyo Waaqayyotti kan of kenne በእግዚአብሔር መደገፊያ የሚኖር በእግዚአብሔር ጥላ የሚኖር ይላል ዳዊት መዝሙር 90 ከቁጥር 1 ላይ ጋዲሰ Waaqayyotti kan of kenne Waaqayyotti kan hirkate gaaddisa isaa jala jiraata hillal isaa hin yaadda'u hin shakku isatti of kenneera እግዚአብሔር ደግሞ ብርቱ መጠጊያዬ ነው ይላል ዳዊት መዝሙር 77 ላይ Waaqayyo ኢርኮኮ ኢሰጨማዳ jedha mee galanni fulfinni Waaqayyo baataw Waaqayyotti kan hirkate kala Waaqayyotti kan hirkate waa'ee beelaa yaadda'u waan nyaatu dhiphatu deebiidhaafis rakkatu maaliif hubannaan jira taanaan biddeen asuma jira nyaanni asuma jira ilaala sila barsiisaane boleessi keenya dubbatanii jiru dhugumatti na yaadadha isa Kiristoos nu barsiise irraa baranna Indiraasi maal goona hin jiru nama amma kanaaf maal kennina jedhee yaadda'e gooftaan garuu waan godhu beeka jedhamee jedhame Waaqayyo jedhame waan godhu ni beeka waan raawwatu nu beeka galanni fulfinni maqaa isaatiif haa ta'u waan biraa hin jennuun የሚያደርገውን ያውቃል ቁጭ በሉ አለ ብቻ ታአ jedhe hin teessise jarriisni ajajaman hin shakkine hin raafamne hin yaaddofne taa'aa jedhamanii taa'anii wanni sun hin eebbifame ni baay'ate nyaatanii gammadan jedha galanni fulfinni Waaqayyo haa ta'u isa kan dhaggeeffate rakkoon hin jiru kanaaf daaqoniin miidhaa ishee guddatee miti qabeenya isheetu nama caalee miti saba Waaqayyo awurooppilaaniidhaan waan deemeef miti daaqoniin amantii qaba Waaqayyotti amana inni isa uume inni tajaajilu isaaf deebii akka kennu ni beeka kanaaf immoo Phexros ergaa isaa irratti akkana jedhe gaaffii gaafatamtaniif deebii qophaa jedhe deebii akka deebistaniif kan qophooftan ta'a ለተጠየቃችሁት ጥያቄ ሁሉ መልስ እንዲኖራችሁ የተዘጋጃችሁ ሁኑ አሕዛብ ይጠይቃል kan amantii hin qabne ni gaafata waaqummaa Kiristoosin kan hin beekne hin gaafata shakkaan hin gaafata nuti garuu deemsi keenya jireenyi keenya Waaqayyo keenya irratti amannee uf gannee jirra galanni fulfinni isaaf haa ta'u barsuu ነው የምናምነው isatti amannee isatti uf kennine isaan jiraanna daaqoniin dhuftee akkana jette gara masaraa abbaa Jifaaritti ol seentee akkana jette deebii keessan fiddanii jedhe jaarsi deessaayii jedhanii gaafatamanii abbaan Jifaar beela qofaa miti quufayuu dandeenyeerra jedhan jaarsi daaqonirraa baratan jechuudha mee galateeffadha Waaqayyoon beela qofaa miti quufayuu dandeenyeerra ila kan nama rakkisu yeroodhaaf quufni yeroodhaaf jechaadhama quufee jechuudha mitiire hin darbamoon darbu quufni beelas dandeenye kan ulfaatu garuu quufatu ulfaataa beelli yeroodhaaf gaduuf qabna yoo soomne amma maal ta'a fiignee tabbabaana hin dadhabna miti yoo soomne garuu afuuraan hin jabaan kanaaf cubbuu qabaatee miti foon hin nyaate cubbuu qaba miti foon nyaachuun utuu cubbuu qabatee sooma ji'a lama soomne arbiif roobii immoo walitti aansinee hin nyaannu ture utuu cubbuu qabatee cubbuu qaba jetteen beektu bataskaan isa jaallannurraa waan jaallatamaa ta'eef dhiisna jechuudha mee jedhame isa jaallannuuf jennee isa jaallannu dhiisna sini galee ለሚወደደው ለወደድነው ለወደደ
waaqni nu jaallatu tokkicha ilma isaa nuuf kenne maal waan godhe jedhame waan nu jaallateef jedhame waan nu jaallateef eeyyeno lubbuu isaa nuuf kenne tokkicha ilma isaa nuuf kenne nuti immoo waan jaallannu waaqayyoon ni jaallanna yoo ta'e isa jaallannunna of qabna soomuu jechuun laguu jechuun turuu jechuun waan biraa miti malee cubbuu qabattee beektu bataskaan foon yoo nyaatte cubbuu qaba jettee miti seera bataskaanaa godhattee yoo beelofne warra beeleef akka yaannuuf yoo dheebonne warra dheebotuuf akka yaannuuf egaa beela namni dullaan kaasu namni beele nama sin arrabsu hin callisa zimbilaan saay waddi bagid ምክንያቱም namni nyaata cabcama waan ta'eef fooniin kan dubbachuu danda'u yoo waa nyaate waan ta'eef haa ta'u malee እንኳን beela quufayyuu dandeenyerra jala jaarsi qeesirra daaqonirraa baratanii daaqoniin kun dhagite fuula abbaa Jifaar dhaabbatte namoonni baay'een sassaabamanii maaluma dubbata har'a jedhanii eegan isaanis akkana jedhan ijoollee daaqoniin kun ka'uudhaan yaa mootii waaqayyo maal hojjeta jettee jedhee gaafate eeyyee deebiin adeebisi jedhanii gaafatan mee waaqayyo hojiinsaa raajiidha callisamee hin dubbatamu hojii waaqayyo barachuudhaaf waan waaqayyo hojjetu dhaga'uudhaaf mee teessoo keessanirraa ol jedhaa jedhee gaafate maal godhaa dubbadhaa gaa teessoo keessanirraa maal jedhaa ol ka'aa dhaabbadhaa maaliif waaqayyo isiniinis naanis kadhuume isa waan ta'eef ulfina isaaf jecha mee ol ka'aa jedha ol ka'ee dhaabbate jaas mee xinnoo achi siqaa jedheen achi siqe fiigdee dhaqxee daaqoniin wanbara abbaa Jifaarirra zaaccettee teesse jechuudha namatti tola moo namatti hin tolle jedha jaarsi aaree akkamitti kun mala jennaani waaqayyo akkas hojjetaa jedhe isa guddaa kaasee isa xiqqaa immoo guddisa mee galateeffadha waaqayyoon isa guddaa isa salphaa ishee huqqattuu kana kaaseetu isa furdaa kanammoo maaramiin dubbatteetti boodatti dhufna barumsa keenya wajjiniin waaqayyo hojiinsaa isa of tuulu gadi qaba isa beelee ni nyaachisa isa kufe ni kaasa mee galateeffadha waaqayyoon hojiinsaa kana የእግዚአብሔር ስራ ይሄ ነው hojiin waaqayyo kana dhugaamoo dhugaa miti saba waaqayyo waaqayyo isa rakkateef kan kaasu isa kufe kan kaasu meetti dhufna barumsaan faarsaa daawit irratti sirriitti bal'inaan katabamee jira garuu yoo gurraan dhageenye lapheedhaan qalbeeffanne gaariidha garaan garuu waan biraa yoo ta'e rakkisaadha mee tokkoon isinitti hima hojiin waaqayyo maali mee jedhame hojiin waaqayyo maali jedhame tokkoffaa jedhaaga እግዚአብሔር ስራው እውነትን መጠበቅ ነው hojiin waaqayyo dhugaa eeguudha mee jedhame dhugaa maal gochuudha eeguu yookaan immoo dhugaa tursiisuu dhugaan biyya lafaa keessa hin turtu dandeesse dhugaan waaqayyo wajjin jirti namoonni baay'een waa'ee dhugaa isa ofii yaadan dhugaadha jedhu warri saayinsistoota ሰው ያመነውን ነው እውነት ብሎ የሚወስደው ግን እውነት ለብቻው ነች እግዚአብሔር እውነትን ይጠብቃል waaqayyo dhugaa ni eega ni kaawa galanni fulfulli isaaf haa ta'u kanammoo hojiidhaan nu barsiiseera እውነት በሰማይ የጸና ነው ይላል dhugaan samiirratti kan cime kan dhaabbatedha dhaabbataadha dhugaan hin shakku dhugaan namoonni baay'een garuu dhugaa kana beekuu dhiisuu danda'u እግዚአብሔር ስራው ምንድነው እውነትን የሚጠብቅ ነው አንድ ክርስቲያን እውነትን መጠበቅ አለበት dhugaan kan waaqayyo waan ta'eef waaqayyo hojiinsa dhugaa kaa'uudha dhugaa eeguudha namoonni lama mana murtii yoo dhaqan daanyaan yookaan abbaan murtii tokko gammachiisee tokko dallansiisuu danda'a waaqayyo garuu dhugaa kaa'eeti dhugaarratti walitti fida jechuudha dhugaa barsiisa jechuudha fakkeenyaaf Solomoon macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 3 yoo kaasne dhugaadhaan dubartoota wallolan Solomoon ogummaa waaqayyootiin dhugaa tursiisee dhugaa mirkaneesseera jechuudha waaqayyo hojiinsaa maali yoo jenne waaqayyoon dhugaa kan kaa'u dhugaa kan tursiisudha inni lammaffaan ለተበደሉት የሚፈርድ ነው waaqayyo warra miidhamaniif kan murteessudha nawajjin jedhame waaqayyo jedhame hojiin waaqayyo jedhame warra miidhamaniif murteessuudha
murteessa moo murteessu? Amma namarraa eeguu dandeessu ta'a. Ebeluun maaliif dhugaa koon argine? Harme abbaan warraa keellee utuuti yaadin isaaniif dubbate yookaan yoo qarshii barbaade dhugaa yookaan haqa argadheera jedheetu deema. Garuu inni dhugaa qabu garuu dhugaa isaa dhabee gara manaatti gala. Dhugaa dubbachuuf taanaan Waaqayyo immoo warra akkasiitiif ni murteessa. Warra utuu dhugaa qabanii dhugaan isaanii jalaa jallateef kan murteessu Waaqayyo hojiin isaa kana mee galateeffadha Waaqayyo. እግዚአብሔር ለተበደሉ የሚፈርድ አምላክ ነው። የተበደሉ ብዙ ሰዎች አሉ። namni baay'een kan miidhamanii nama dhabanii isaaniif kan murteessu dhabanii namatti matan dhabanii abukaatoonis qarshiidhaan jalaa jallisee poolisiinis dhaga'uu dadhabee ምክንያቱም እነሱ በስጋ ነው የሚዳኙት kan isaanii madaalan kan itti murteessan kan dhaga'aniin waan ta'eef caaffatame waan ta'eef dhugaa Waaqayyoo waan hin beekneef dubbii dubbatame sanaan wal caalchisanii yaadu jechuudha. Dhuguma dubbachuuf taanaan dhugaan al tokko callisuu dandeessi. Dhugaan al tokko qabachuu dandeessi. Garuu ooltee bulti malee Waaqayyo dhugaa ni murteessa. ለተበደሉት ይፈርዳል። የእግዚአብሔር ሥራ ይሄ ነው። Waaqayyo hojiin isaa warra murtoon taane warra miidhamaa turan warra gadi qabamaa turaniif Waaqayyoon murtee ni murteessa. Meeqa erga akkas ta'e isin warri dhugaan kun jalaa dhukkateera. Mana kootti dhugaa hin qabu, fira koorraa dhugaa hin qabu, rakkadheera naa murteessuu didan jettanii yaaddoftan dhugaa keessan isinii murteessa. Inni mee galateeffadha Waaqayyoon galateeffadha. Inni isinii murteessa. Dhugaan murteessa moo murteessu Waaqayyoon? Warri dhugaan isin jalaa dhokate, warri hiriyaadhaan miidhamtan, warri gochaan dabiinsaan dhugaan keessa mul'achuu dide Waaqayyoon murteessaadha. Obsaa eegaa. Isin garuu amanamaa. Isin garuu amanadhaa. Wanta ta'e ilaalina, haala ilaalina. Waaqayyoon qofti isiniif murteessaadha. Galanni qulqulli isaa haa ta'u. Inni sadaffaan Waaqayyo hojiin isaa maali yoo jettan warra hidhaman hiikuudha hojiin Waaqayyo. Mee jedhame? Waaqayyo jedhame? Hojiin Waaqayyo warra hidhaman hiikuudha. Eeyyeeno hiikuu jechuun ifinyoon hidhame isa hiikan miti. Afuura xuraawaan warra hidhaman, ejjaan kan hidhaman, sobaan kan hidhaman, suusii adda addaan kan hidhaman namoonni baay'een jiru. Jibbiin isaan haaluma adda addaan amala kan itti ta'e ልማድ የሆነባቸው ክፋት፣ ጥላቻ፣ ኦፍቶሉማን amala kan itti ta'e kan hidhaman baay'een jiru. Kanarraa kan hiike Waaqayyo. Wangeela Luqaas akkasumas Maariqoos 5 yoo dubbistan namni hojii seexanaatiin hidhamee daggala awwaalcha keessa waggaa baay'ee kan ture seexanaan kan hidhamee jira ture jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos tajaajilaaf yemmuu deemaa jiru gara nama kanaatti dhufe bara baay'ee hidhamuusaas argee Waaqayyo akkana jedheen hidhaasaa irraa kutee bilisa baase qullaa kan ture uffatee argame jedha. Galanni fulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Qullaa kan ture uffate ለታሰሩት መፈታት ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 9 ላይ የተጻፈው ይህንን ነው። ለታሰሩት መፈታትን እሰብክ ዘንድ ክርስቶስ ቤተ መቅደስ ገብቶ ያነበበው የመጽሐፍ ቅዱስ ክፍል ኩታ መጽሐፈ ቁልቁሉ ራጂ ኢሳይያስ ወረ ሂደመኒፍ ጋሪ አከለለቡ ሂከማ አከለለቡ ዋቀዮ ነሙዴረ ጀቹዳን ክርስቶስ መጽሐፈ ኢሳይያስን ዱብሴ መነ ቁልቁሉማ ከሰት ጀቹዳ እግዚአብሔር ለታሰሩት መፈታትን የሚሰራ ነው። ሂከሙ ሆጀታ ወጂን ዋቀዮ ወረ ሂደመኒፍ ሂከማ ዱበተ ጀቹዳ ዋቀዮ
jinni nama hidherraa, cubbuu nama hidherraa, yakka nama hidherraa, jibbiinsa nama hidherraa baasee bilisa akka nu taasisu fedhaaf jaalala isaa haa ta'u። Mee haa galateeffannu። fedhaaf jalala isaa nuuf haa ta'u። የታሰሩትን የሚፈታ ነው እግዚአብሔር። በአምስተኛ ደረጃ የወደቁትን ያነሳል እግዚአብሔር። በስራው የወደቁትን ያነሳል። ዋቀዩ ሆጂ ሳቲ ወረ ኩፈኒ ኒካስ ሜዱበዳሜ ዋቀዩ ደላሜ ሆጂ ሳቲን ወረ ኩፈኒ ኒካሳ ከን ኩፈን እንጅረኝ ነው ግዱ አመንቲን ከን ኩፈን ጅሩ ዱቢዳን ከን ኩፈን ጅሩ cubbuudhaan kan kuban jiru, dhukkubaan kan kuban jiru, umurii dhabanii fayyaa dhabanii kan kuban ni jiru. Garuu Waaqayyo isaaniin ni kaasa. Warra kufe ni kaasa. Addumatti kan yaadadhu wangeela Luqaas 10:29 yoo dubbisne waa'ee dagguu Saamraawii nama gaarii kan qabu gaarummaa kan ta'e warra Saamrii tokkodha kan nu barsiisu wangeelli. nama wajjin jirtu miti saba Waaqayyo akka dadhabdan nan beeka nan goola bashuma kana isinitti mee namni tokko Yerusaalemi gara Iyyaarikootti gadi bu'ee jedha. Gadi bu'ee otoo deemuu shiftoota harka isaaniitti kufe, harka shiftootaatti kufe jedha. Namni tokko namni meeqa dubbadhaa namni meeqa namni tokko harka shiftootaatti kufe jedha. Kufe jechuun hin rukutanii hin reebanii hin dhiigansanii hin caccabsanii namni caccabe namni dhiige namni rukutame yaa'uun kufa mitire hin ciisa miti waan biraa hunda godhu qaba naman qabu kan ta'e kan kufe kun hamma namni kaasu argamutti kufee ture. Lubni tokko achirraan darbe nama isa kufe kana argeetu aha warri isa ajjeesan warri isa reeban anaanis na reebu jedhee dhokatee bira darbee jedhe. Isin nama kufe gaafa argitan maal gootu? Hundumti keenya biddeenni yoo lafatti kufe hin kaasna miti. Kun aadaa eenyu akka ta'e hin beekan. Harma keenya yoo ta'e turuudha. Biddeen maaddii irraa yoo lafatti kufe hin kaasna miti. Kaasanii qofa miti kaasanii godha dhungatanii kaafu maaddii irratti. Nan sobe argitanii beektanii? Biddeen hamma kana ni qabanya. Nama kufe garuu meeqa bira darbin? Nama kufe argitanii kaastanii beektu? Ay yoo lafaa kaase poolisiin na qaba. Yakkatti na shakka jettanii sodaatu. Garuu dhugaan hojii Waaqayyoo isin wajjin jira taanaan nama kufe yoo kaastanii hin kuftan. Yeroodhaaf adabamuu dandeessu. Yeroodhaaf gaafatamuu dandeessu. Qoratamuu dandeessu. Garuu Waaqayyo ajaja Waaqayyoo hin caalu. Isa kufe bira yoo darbitan isin kiristaana miti. Isa dhukkubsate bira yoo darbitan isin kiristaana miti. Gargaaruutuu dandeessani beela'ee isa kufe utuu argitanii yoo bira dabartan kun kiristaana naman jechisiisu. Kaasuudha amma dandeenyetti. Isa dheebote bishaan kennuudha. Isa dhukkubsate mana yaalaa geessuudha. Kiristaana jechuun hojiin nu bira hin darbu. Ay ariifadheen jira. Alaqaan koo atteendaansitu qaba biiroodha jettanii fiigdanii yoo bira dabartan hin milkoofsan dhugaan sanitti dubbadha. Yoo kanaan isin loluu baate waan biraa oomee isin lola. Garuu dursitanii Waaqayyoon sodaattanii isa kufe yoo kaastan waan gaarii yoo hojjettan isin garuu kiristaanota. Hojiin Waaqa keessanis kana isa kufe kaasuudha. Egaa Lewaawiin kunis bira darbee jedha. Namichi qeesiin tokkos lubni tokko bira darbee jedha. Sadaffaa irratti dagguu yookaan immoo namni gaariin namni bareedaan namni waan gaarii lapheetti qabu tokko achirraan deemaa dhufe. Harree isaatiin deema ture. Kan ittiin deeman harree ture. Harree irraa bu'eetu isa dhukkubsate kana isa rukutame kana isa madaa'e kana kaasee harree isaarra teessisee madaasaa sanas sukkuumee madaasaa sana qaragee fi zayita itti dibee mana yaalaa geessee jedha. Mana yaalaa geesse. Inni garraamiin kun Waaqayyo keenya. Mee galateeffadha Waaqayyoon. Garraamiin kun Waaqa keenya. Isa kufe kaas hojiidhaan በስራ የወደቁትን ያነሳል እግዚአብሔር። አዮ ሆጂን ሳይተና አከባረተኔፊ አከውበተኔፊ ሆጂ ሳጣመና ደቹዳን ክርስቶስ ኑበርሲሴ ዋንጅሩፊ አዮ ጎፍታን ኬኛ ከን ኑበርሲሴ ከን ኑጎርሴ መቃንሳ ከን ኤፍፈሜ ከን ገለቶፈሜ ኑፊ አታው አሜን ጀራ Nessa
Shakira,